Tolaan isin haa gahu. Haa gahu. Hamaan diina haa gahu. Haa gahu. Biyyuma teenyaa biyya nagaa Rabbi nu haa godhu. Haa godhu. Gadaan rooba. Rooba. Itti fufaa gabbisa. Gabbisa. Deeman horaa bulaa. Uummanni Oromoo uummata safuu, sirna, heeraa fi seera beeku. Uumaa fi uumama waliinis hariiroo cimaa qabu. Uummata aadaa fi hodaa qabu sirna dimookiraasiis addunyaaf gumaache. Oromoon taateewwan adda addaarraa ka'uun qoqqoodinsa yeroo akkasumas waggaa lakkaa'ata. Dhahaan Oromoo bara dheeraaf dhimma ittiin bahamaa ture kun urjii lakkaa'uun sochii addeessaa yookaan baatii, teessuma urjiilee fi kanneen kana fakkaatan irratti kan hundeeffamedha. Keessattuu godaansa gadaa, buttaa qaluu, seera caffee fi kanneen kana fakkaatan yoo raawwatu dhaha giddugala godhateeti. Dhaha kanaan wal qabatee Oromoon bacaqii gannaa bahee booqa birraan yoo wal harku, bishaan boora'ee yoo xaliiluu fi firrii fi aanteen asii achi yommuu wal harku sirnaa fi aadaa yeroo kana ittiin kabajuu qaba. Aadaalee kanneen keessaa ayyaanni ilillii yookaan qaammee iddoo tokko tokkotti ammoo ingicaa yookaan daddarbaa jedhamuun beekamu isa tokko. Sirna ayyaana ilillii yookaan qaammee naannoo Bishooftuutti gaggeeffame irratti argamuun haala kabaja ayyaana kanaa isiniif qindeessinee jirraatii itti dhiyaadhaa. Ayyaanni kun dubartoota hin heerumiin kaadhimamanii fi baranoo ta'aniin kan gaggeeffamudha. Shamarranis hawwiidhaan eeggatu. Guyyaan kun guyyaa bilisummaa isaanii waan ta'eef. Ayyaana ilillii kana egaa yeroo kabajnu faaruu jennu qabna. Jalqaba faaruun nu jennee jalqabnu. Abaabilee yaadoolee abaabilee yaadool qaameen geechee yaajoolee qaameen geechee yaajoolee jenneetu wal waamna. Ayyaanni ilillii yookaan qaammeen kun adeemsaa fi akkaataa mataa isaa qaba. Jala bultii ayyaanichaa qunnii buqqifannaarraa jalqabee hanga barra heegaree nagaya dhaammatanii adda bahanitti sirna mataasaa danda'e qaba. Qunniin gaafa jala bultii buqqifamee ala bulfatama. Of faayanii qunnii buqqifatanii qunnii ala bulfatanii bariisaa san mootii isaanii qabatanii darbaa deemuu jechaadha. Darbaan kan deemamu mana abbootii warraa fi haadha warraan jiran isheen barreen gaddaa heerumte illee barana bira dhaqamaa jechaadha. Darbaa kana keessatti qunniin maaliif tajaajilaa yoo jenne shamarree takka dargaggeessi tokko yoo jaalate yeroo ishiin darbaa darbuudhaaf deemtu keessaa laallatee kuffisee dhungata. Sirna qaadhimaa aadaa naannoo kana keessumaayyuu aadaa Tuulamaa keessa aadaa tokkodha jechaadha. Nyaata san ega nyaatanii guutummaatti xumuruus baatan irreessa yookaan qunnii isaan irra godhu. Qunnii irra godhan jechuun san booda hin nyaatan. Ergaa mataa isaa qaba innis jechuudha. San booda sababbiin hin nyaatamnee fi tokko manni biraa isaan eega, warri biraa isaan eega. Lammata immoo dargaggeessi alaa isaan eega. Yoo isaan turanii oo baalli shokokse ijoollee raafuun bokoksee jedhu. Tuutni shamarran ayyaanichi heeyyamamuu fi mootii mataa isaanii qabu. Mootiin durbaa tuusa san qajeelchuu, muuda dhalee yookaan dhadhaa isaanitti dibuu, yeroo dargaggeessi dhungoof dhufu dubartoota irraa loltee irraa ittisuu, baalcha ayyaanichaa sassaabuu fi sa'aatii fi haala sochii isaanii to'achuun gahee isiiti. Dirree ulfoo kanarrattis wanta jennu qabna. Mudayyaa kurfoota mudayyaa kurfoota hoggaa hoggaa nu geesse abdaariyaa ulfoota. Qaammeen irreessaa fi offoltii dirree ulfoo qaba. Warra dhaqan sanarraa akka duudhaatitti maaddii, dhalee fi eebba qabu. Kana malees mararoo durbaa qaba. Keessattuu shamarree kan heerumtee fi Kan kaadhimamteef mararoon miira addaa qaba. Baallamii lashee coonii gurgurtee daaran baate qallootoo akka loomii jedhu shamarransatu mararseeffata. Adiyaa dikool adiyaa dikool hin boo'in hiriyeetoo egerees wajjin oolla inni akkasitti garaa ishiin raasne jechuudha. Ittiin nu arrabsan hin qabu, fakkeenyaaf amma faarumaan isaanillee achumatti uumanii gochaa keenya yookaan action keenya irratti hundaa'anii faaruu nuu baasu jechuudha. Ayyaanni Qaammee kun haalaa fi iddoo irratti hundaa'uun faaruuwwan adda addaas qaba. Dargaggeessis safuu eeggachuudhaan durba jaallatee laallatee dhungata. Gaafa masqalaa yookaan immoo gubaatti ammoo durba dhungate saniif kennaa addaa qopheessaaf. Gaafa ilillii yookaan immoo qaammee kana durba dhungate dargaggeessi masqalatti kennaa qopheessaafi. Kennaawwan adda addaa shaashii fa'aa qopheessaafi wajjin ragadu, wajjin sirbuu. Duudhaaleen aadaa mallattoo ibsama saba tokkooti. Aadaan ammoo bu'uura aartii keenyaati. Kunillee ija aartiitiin ilaalamaa jechuudha. Afoola keessatti ramadamaa jechuudha. Afoolota jira as keessa. Afoolonni as keessatti deeman ergaa mataasaa qabu tokkoon tokkoonsaa jechuudha. Aartii keessumaayyuu diraamaadhaaf barreeffamoota garaagaraatiif ka'umsa ta'uu danda'a. Kanaaf ayyaanni ilillii ayyaana guddaadha. Oromoo hiddi isaa tokko Oromoodha. Tokkummaa Oromoo keessatti gahee guddaa qaba. Faayidaan isaa inni guddaan aadaa fi seenaa fi duudhaa Oromoo bakka itti deebisuudhaaf gahee guddaa qaba jechaadha. Guyyaan har'aa kun baay'ee namatti tola. Qaammee shamarraniiti. Qaammee Oromooti. Gara fuulduraallee akka itti fufee dhaloonni keenya daa'imman har'aa gara fuulduraa cimanii aadaa kana ittuma nuu deeman baay'ee abdiif hawwiin qaba. Ayyaanni kun waan gaafatu hunda guunnee akka hawaasa Oromoo guutuu Oromiyaa jirrutti osoo kabajnee yaada kootidha. Fuula duratti jajjabaatee sirnaan wal hubatanii jaalala jidduu kana keessatti umsanii tokkummaa ofii sirnaan cimsanii jidduu Tuulamaa kana qofa bichaa oduu hin taane ummanni kara biraatis ummanni Oromoo sabaaf sablammeen hundi isaatu akka gaafa Afrikaatitti akka addunyaatitti akka mul'atee qaammeen Oromoo kun sirnaan hojiirra oolchanii akka sirnaan itti gammadan jechuu barbaadetan. Taateewwan aadaa Oromoo bakka itti deebisu, duudhaa Oromoo bakka itti deebisu, adeemsa isaa eeggatee sirna isaatiitti saglii isaatiin waan raawwatamuu qabu akka itti bakka itti deebi'u seentarii kanarraa waan gaggeeffamuu qabu hunda deeggarsa goonaa jechaadha. Guddina aartii keenyaaf tattaaffiin dagaagina aadaaf taasifamu hundinuu jajjabeeffamuu qabaan dhaamsa keenya. Alla duula galaga, alla duula galaga, hoggaa malee deebiitu yaa qaamee nagaa nagaa. Nan eebbisa uffachaa. Nan eebbisa uffachaa. Yaa Rabbi, guyyaa eeraa nagaan nu oolchite, halkan nagaan nu bulchi. Hamaan gargar nu bulchi. Tolaan nu wajjin nu bulchi. Annaa keenya nu guddisi. Guddaa keenya nu bulchi. Hiikaa nu qajeelchi. Laalaa nu beeksisi. Maana nu kenni. Hamaa nurraa haa qabu. Tolaa nutti haa qabu. Rabbi si kadhannee nu awwaadhu. Lafa nu awwaadhu. Uumaa nu qajeeli. Nu qajeelchisi. Lukkuun haa qajeelu. Kallachi haa qajeelu. Alangeen haa qajeelu. Gadaan haa qajeelu. Hamaan haa dhabu. Nagaa. Nagaa.